Oduu simbirtuu xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed Fayyisaa Leellisaa karaa Facebook isaanii walqeeqanii deebii walii deebisan. Jalqaba irratti Fayyisaa Leellisaa eega deebisee booda obbo Jawaar Mohaammed sawwaruudhaan deebise. Amma xumura sagantaa kiyyaatti nafaana tura. Baay'ee akkan si jaalladhu sirriitti beektaa, anis akkati na jaallattu sirriittan beekaa. Seenaata hojjatte keessaa sabara 2018 jiru galmee warqii ta'ee maree onnee kiyya keessa kiyyadhe jechuunis dubbate Fayyisaa Leellisaa. Kan sanii achi baay'ee sirriidha jedhee waan ani itti amaneef dhiisee jira jechuunis dubbate. Kun immoo mirga kooti, atis waan barbaadde gochuu mirga keeti. Haa ta'u malee akkaataan ati amma itti adeemaa jirtu sirrii natti hin fakkaanne jedhe Fayyisaa Leellisaa. Ergaa kana obbo Jawaar Mohaammed eega kaa'ee booda obbo Jawaar Mohaammed deebii kennaniiru. Fayyisaa Leellisaa itti fufuun akkas jedhe, yeroo akkana jedhu si caalaa beekuu osoo hin taane aariin mana guba arriin mataa guba jedhan. Wanti aariidhaan ta'u hin jiru jechuunis dabale. Daqiiqaan poosi gochuun kee Jawaar isa guddaa sana irraa gara Jawaar biraatti yoo gad si buuse malee homaa hin dabalu jechuunis itti fufe. Kotota si jala yaate iyyitu hin abdatin obboleessa koo, harreen wal dhiitti malee ilkaan walirraa hin cabsitu akkuma jedhan sana amma barbaade yoo wal arrabsine wal hin miinu jedheen yaade wal miidha jedhee yaade hin beeku. Yoomiyyuu nu barbaachifta si jaallanna akka nu jalaa miidhamtu hin barbaannu jechuun Jawaar Mohaammed ergaa barreesse. Obbo Jawaar Mohaammed kana sababeeffachuun ergaa isaanii deebisaniif. Xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohaammed barreeffama Fayyisaa Leellisaa karaa Facebook isaanii eega sawwaranii booda deebii deebisan. Fayyoo kaleessas qabsoo uummataatu walitti nu fidee jedhan gocha gootummaa seenaa yoomiyyuu hin dagatamne ri'ootti hojjatte walitti nu dhiyeesse jechuunis dubbatan. Jechoonni fi gochoonni baroota darbanii seenaan hin haqan, kaleessa si faarsee siin boonee deebi'ee siin xiqqeessu hin danda'u jechuunis obbo Jawaar Mohaammed dabalan. Kanaaf gadoo sitti hin qabanne badiif diigumsa sabaa fi biyya amma geggeeffamaa jiru na caalaa ati kallattiin akka hubattus shakkii hin qabu jechuun dabalan. Ammoo anaan callisi jechuurra natti dabalamtee akka dhiibbaa gootuun abdadha jedhan obbo Jawaar Mohaammed.